من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u Rabbii gartee nagaa walitti nu fide. Suuratul An'aam, suuraa ajaa'ibaa, suuraa toohiidaa, suuraa addaa ta ilmi namaa kuyyoo waa gaxxinxilee gartee waa hedduu irraa hubatu. Waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: فقطع, citte, yaa ergamaa kiyya, muramte, akkasitti muramte, دابر, maayyiin, booddeen, القوم, ummata, الذين ظلموا, ee المشركين الكفار. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan kana xaragee fixeeti. Eegasii immoo والحمد لله رب العالمين. Dhaadannoo laalladhu. Ilmi namaa kuyyoo waan takka waraana cabsee gartee biyya takka seen, dhaadannoon gosa biraati. Humna teenyaan akkana goone, dandeettii teenyaan akkana goone, nuutu gartee baajata akkana baase, baajata keenyaa jabaadha. Kana wanni inni dhaadatu gartee yeroo hedduu ilmi namaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kunoo dam goone, finne, booddee kaafiraa jim goone, yaa ergamaa kiyya. والحمد لله, أي الشكر والثناء, galataa fi faaruun eenyuuf taate? لله رب العالمين, rabbii aalamaatiif taate. Kaysaan kana dam godhee gartee dhukkeetti kaase. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu atii kun humnateetii waan feete gootus, waan feete daleeydus, humna sii kennuus, qabeenya sii kennuus, waan cufa sii kennuus, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaati galatoonfachuu qabdu gartee haaliqa keeti, humna teetii fi barnoota keetii miti. Rabbi fayyaa sii kennee, qabeenya kana sii kenne. فقطع, cittee jirti, yaa ergamaa kiyya, muramte, دابر, maayyiin, booddeen, القوم, ummata, الذين ظلموا, warra gartee mushrika jechuu, kaafira, الذين ظلموا أنفسهم بالشرك. والحمد لله, والشكر لله, والحمد, faaruun, galanni, لله, rabbiif tee, رب العالمين, rabbii aalamaatiif, rabbii aalamaatiif tee galanni. Tanaaf ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. Namni galata namaan beeyne galata rabbiin beeku. Nama waasii godhe galatoonfadhu, nama waasii ta'e galatoonfadhu, nama gaafa ati rakkatte si bira dhaabbate galatoonfadhu. Eegasii galata rabbiitillee beeytaa jechuudha. Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: قل, waan jettuun, yaa ergamaa kiyya, أي لهؤلاء المشركين, قل, ji'iin, يا أيها الرسول, لهؤلاء المشركين الذين يعبدون الصنم، الذين يعبدون الشجر، الذين يعبدون الحجر، الذين يعبدون الملائكة والأنبياء, warra malaayikaa fi ambiyaa fi dhagaa fi mukaa fi kana cufa gabbaru, footoo irra taa'u kanaan waan jettuun, waan jettuun warra footoo irra taa'u kanaan: إن أخذ الله سمعكم, sayaa jarana, yoo Rabbiin subhaana wa ta'ala Gurra keeysan kana Rabbiin yoo duuche, ayyu doktoora kam, ispeeshaalistii kam, moo sanama keeysanii isinii deebisa? Moo warra isin gabbartan kanaa isinii deebisa gurra kana yoo nan duuche? Ja'iin mee. Ja'iin yoo Rabbiin gurra keeysan kana duuche, doktora keeysan ispeeshaalistii isinii deebisa moo? Gura Rabbiin duuchee gartee doktorri tokko deebisee as kennime. Filaalam haliyuu jadalaan dhegeloo warra afaan hin dubbanne afaan akka dubbatu godha. Ija Rabbiin dhaamsanii deebisanii doktoroonni gurra Rabbiin duucheeni deebisanii. Hal yastati'uuna haadaa laa yastati'uuna hin danda'an. Idan fata'ammal fata'ammal gallaali gaxxinxili gaxxinxili billaa aleeka. Qul waan jettuun qul yaa ayyuha rasuulu yaa ergamaa kiyya ji'iin qul waan jettuun lihaa'ulaa'i ilmushrikiin ara'aytum ey akhbiruunii mee naa odeysaa jiin in akhadha allaahu ee in salaba allaahu yoo Rabbiin subhaana wa ta'aalaa isinirraa fuudhe sam'akum gurra keeysan kana yoo Rabbiin duuche yoo Rabbiin duudaa isin godhe wa absaarakum ija teeysan tana yoo beeyse wa khatama calaa quluubikum qalbii teeysan yoo cuqqaale waan takka hin fahamtu qalbiin isaa waan takka aqliin isaa deemte man ilaahun hada huwa man ilaahun gayru llah aboo Rabbii biraa jira Rabbii asitti ya'atiikum bihi ya'atiikum bisam'ikum ya'atiikum bi'ayunikum ya'atiikum biqalbikum mee eenyu mee eenyuuf fidaa man ilaahun gayrullah man mee eenyu ilaahun Rabbii gayrullahi Rabbii asitti ya'atiikum isinii fida bihi bihaada gurra kana ija tana qalbii tana aqlii teeysan yoo Rabbiin aqlii teeysan fuudhe eenyu isini deebisa? Aboo kana aqliin irraa fuudhamtee bar sigalee namtichummaan nagaa qabu ka bareedee akka ajaa'ibaa deemu gurbaan dardaraa udaan laaqqatee gizee inni gartee magaalaa keessa deemu qullaa khashiifa alaysa haadhaa min ni'imatillaa ni'ima moo ni'imaa miti ati gartee aqlii sii kannee huccuu tee fikkeeysee deemtu akbar ni'ima kaanoo musiibaa aqli irraa fuudhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qullaa magaalaa tana keessa deema. Ah jaan duuba. Aho bar dheengadduma bar fayyaa qabaachuu ture bar. Kunoo maraatee aqliin isaa kana taate. Kunoo duraan ni dubbatti ilmoon tiyya tunii gartee duudaadha kunoo kana kana taate. Aboo kunoo mucaan kiyyan dubbatu abbaan akkatti rakkatu nagarre. Abbaan akkatti rakkatu nagarre ilmi kiyya kun mucaan kiyya kun kunoo ama kudhaniin dubbatu. Yaaboo du'aa naa godha. Yaaboo kana naa ta'a. Yaaboo kana godha. Bikka masgiinni ijaaramutti maallaqa kannaa abbaan akka mucaan kun dubbatu Rabbi naa kadhadhaa jechaan oolu. Man ilaahin gayrullah man ilaahun gayrullah mee Rabbi biraa jira ka isinii fidu. Rabbi biraa ka isin kadhattanii jira. Ka gizee mirqaana qabdan gara biraa lallabdan. Gizee waa arkattan Rabbiin dagattan. Siyaasaa akkamit akkanaa tun? Ayyu siyaasatin haadha? Tastafiiduuna siyaasaa akkam fayyadamtan? Ka gizee qabeenya harkattan gizee gartee niimaa keessa jirtan salaata dagattanii waa cufa dagattanii waa cufa ibaadaa miskiina gargaaruu dhiiftanii wayta rakkattan alla yaa Rabbii keenya la'allahum yatadarra'uunaa kaleessanii bar wa akhadnaahum bilba'saa'i waddarraa ikonomiin daaraa goonee dhukkubaan daaraa goonee la'allahum yatadarra'uun akka gartee deebi'aniif akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan qul jiin ara'aytum meenaa odeysaa in akhada qul jiin lihaa'ulaa'i yaa ayyuha rasuul yaa ergamaa kiyya jayin lihaa'ulaa'i almushrikiin ummata mushrikaa kaafiraa kanaan waan jettuun ara'aytum meenaa odeysaa jiin in akhada Allaahu sam'akum yoo Rabbiin gurra kana isin duuche wa absaarakum ija teeysan tana yoo dhaamse wa khatama calaa quluubikum qalbii teeysan tana yoo cal godhe waan itti yaaddaniif cufa yoo fuudhee kuteen man ilaahun sigalee man ilaahun mee Rabbii biraa jira gayrullaahi Rabbii asitti ya'atiikum isinii fidu moo awliyaa teessan moo malaayikaa isinii fida moo ambiyaa isinii fida moo dhagaa keessanii muka keessan tusii isin gabbartan Footoo isin irra gartee itikaafa gootan tanaa isinii fida. Moo uliyaa warra abaluu isinii fida. Moo mootummaa teessanii isinii fida. Moo aalu siyaasaa isinii fida. Man ilaahun ghayrullah. Rabbii isin yeroo kannuufi diddanii. Rabbii isin salaata salaataa jedhanii diddanii. Ummata biraa ka isin gartee za'aa teessan guutuu kannitaniif ka za'aa daqiiqa 10 rabbii kannuu diddan yoo waan kana isinirraa fuudhe warra gartee isin sa'aa 24 jala teessanii sa'aa teessan jala gubdan isaantu isinii kanna isaantu gurra kana yoo isin duuche mee dhaqanii gartee warra kan dhaqanii maa gartee ahlu siyaasaa fi ahlul baaxilii fi warra biraatiin mee gartee mucaan kiyya tokko gurran qabu nuu karadhuu maan jenneen du'aayii godhaa maan jenneen du'aayii gizee barbaadan warra gartee silaa warra rabbiiti ja'an warra gartee diin kanatti dhufanii alla rabbi nuu karadhaa ja'an hatta alkaafir hatta alkaafir idan haadaa musiiba man ilaahun gayrullah aboo rabbii biraa jira rabbii asitti yaatiikum isinii fidu bihii gartee gurra kana ija tana qalbii unzur yaa ergamaa kiyya kayfa nusarrifu al-aayaat mee laali yaa ergamaa kiyya unzur yaa ergamaa kiyya mee laali unzur laali mee kayfa akkamitti nusarrifu gara gaggalchinuuf al-aayaati aayata Thumma akkatti aayata keenya gara galchinee abadan piroofeesarri fedhe doktorri fedhe ispeeshaalistiin fedhe gurra rabbiin duucheen deebisu unzur keeyfa nusarrifu laayaati akkas jechuu dubbiin. Ija nuti dhaamsine abbaan fedhe ispeeshaalistiin ijaa deebisuu hin danda'u unzur keeyfa nusarrifu lahum laayaati akkasi gallallaale akkasi gallallaale ee akkasi gallallaale akkas jechuu unzur keeyfa nusarrifu laayaati jechuun gurra nuti duuchine namni deebisu hin jiru ija nuti dhaamsine namni deebisu hin jiru maraataa nuti taphaa ala goone qalbii isaa keessaa fuunee abbaan gartee maraatummaa fayyaa isaa deebisuuf doktorri hin jiru isa tokkicha malee unzur keeyfa nusarrifu lahum al-aayaati unzur keeyfa nusarrifu al-aayaati laal akkatti gara galchinu aayata thumma hum isaan kun yasdifuuna ay ya'riduuna irraa garagalan didanii garagalan tanarraa didanii garagalan laal yaa ergamaa kiyya dubbii isaanii mee mee laali ilma namaa kana laal aayata kana irra qara'amtu tana garagalee waan biraa dalaga garagalee ganda fasaadaa deema salaataas dhiisee waa cufa dhiisee unzur kayfa nusarrifu al-aayaati thumma hum isaan kun yasdifuuna ay ya'riduuna garagalan qul jayni yaa ergamaa kiyya ara'aytukum in ataakum cadaabullah mee malleettii qara'i mee yoo galteef dubbiin qul jayin yaa ayyuha rasuulu yaa ergamaa kiyya sallallahu alayhi wasallam ara'aytukum ee akhbiruunii mee naa odeysaa jin in ataakum yoo isinitti dhufe cadaabullaahi azaabni rabbi baktatan ay faja'atan dingatatti aw jahratan ammaa dirree bahee odoo isin agartanii yoo dhufe azaabni hal yuhlaku saboo way halaakama illa alqawmu alzaalimuuna zaalima malee hal yuhlaku illa alqawmu alzaalimuun saboo wayi balleeysaa rabbiin warra gartee mushrika kaafira malee mee azaabni rabbii zaahira bee yoo dhufe dingata yoo isinit dhufe sunaamii ummata isaanii rafu rabbiin bishaaniin fixe fedhu qilleensaan fixu fedhu vaayirasa xiqqaa tokkoon ganda guutuu fixu man ilaahin man ilaahun gayrullahi mee eenyu rabbii malee rabbii biraa karraa deebisu as kennu yoo namni miliyoonni shanaa dhumu je shanan san dhumeetuma gartee dhukkubni san fixee eegasii rabbii yoo fedhe irraa kaasa mee abbaan fedhe irraa haa kaasu mee ispeeshaalistiin doktorri fedhe irraa haa kaasu mee hal yastati'uun azaaba rabbii ka isaanitti as deemu ofirraa deebisuu dandeeni bahara kana wali garagalchee magaalaa guutuu xaraguu dande'a rabbiin bishaaniin qilleensaan gartee xaraguu dande'a Raashiyaa moo Ameerika moo Chaayinaatu gartee qilleensa rabbii gartee difeensi misaayil jedhanii si galee qilleensa rabbii kafirraa itti dhorkinu bishaan rabbii kafirraa itti dhorkinu jedhanii misaayila tolfatanii Igowwa. Egaa misaayila qilleensa rabbii nurraa dhoorku. Misaayila bishaan kun yoo inni kee gartee lole yoo inni kee nurraa deebisu jaanii tolfatanii. Hal yastati'uuna haadha danda'ani? This is nature problem jedhaniitu ofirraa usan. Wayita Rabbiin bishaaniin dam isaan godhe, wayita Rabbiin qilleensaan dam isaan godhe, rakkoo gartee uumamaati. Yaa uumama, egaa qul jiin ara'aytukum, mee naa odeysaa jiin, in ataakum cadaabullaahi, sa yoo gartee azaabni Rabbii isinitti dhufe, yaa gandana, yaa jarana, ayyuha alkuffaar, cadaabullaahi baktatan ay faja'atan, dingatatti, aw jahratan, ammaa dirree gartee odoo isin agartanii laayifii jahrataniin akkas odoo laayifii isin agartanii adaaba isinitti as deemu sigalee, hal yuhlaku, saboo wayii balleeysaa wayi badaa, illa alqawmu zaalimuuna, zaalima malee. Zaalima malee jechuu, zaalima malee wayi balleeysaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hal yuhlaku illa alqawmu zaalimuun, ee almushrikuun, alkaafiruun, almujrimuun. Wamaa nursilu almursaliina illaa mubashiriina wa mundhiriin. Kana yaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, sa yaa ergamaa kiyya bar nuti wamaa nursilu, wamaa nursilu man nursiluhu, wamaa nursilu hin erginu, man nursiluhu, maleykaa anbiyaa erginu tana, min rusulinaa, ergamtoota keenyarraa, illaa liikhbaari.